Taakka haadha faaxeen alaa. Barbaree furrii isa ta'a. Waay furrii, waay furrii, waay furrii, waay furrii. Halaqaa halaqaa shamarran Oromoo hundaa jetta. ጠይብ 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 ቆይ Shamarran Oromoo hundaa jetta bara. Geemii ergi qoy amma geemii ergi geemii ergi wallahi lazim affaatichee nu fuudha kasii inshallah dhage Faaxumaa bareedduu jaartii alfanuuri jaartii alfanuuri Mootii shamarran alaqaa hundaa. dubartoota mootii alaqaa dha mire alaqaa Eh, mootii dubartoota shamarran Oromoota shamarran Oromoo hundaa jedhu. Raamaa malee Oromoota hunda. Waanuma kana dhiisi maqaa kee nu si kaas. ለምንድን ነው ለእኔ አለቃ ለምንድን ነው የምትሆነው? ለምንድን ነው አለቃ የምትሆንልኝ ለእኔ? Keessaa namaa si kaa. Giiftii lamaan baay'isa. Giiftii lamaan baay'isa na qaxaqqabsiisaa jirti yeroo balkaaba. Hayyee Faatumaa bareedduu maal Mootii jettee? shamarran Oromoo hundaa jedhii. Mootii shamarran Oromoo Raamaa malee hundaaf. Ati bareedduu Moonaalizaa jaartii Ta'u Alfanuurii ta'u. siif siif siidaan Arsii Bahaarratti sii ijaaramuun dirqama. Bareedduu. Arsii bahaa. Ha? Ila Faaxumaa mootii shamarran Oromoo hundaa jedhe. Jedhee Inta barreeffama malakkas. maal taate ila qoyka. Waa'ee Faatumaa kee bareedduu. keessa makiin qabu. Shamarran Oromoo Akkana hunda mootii akkana akkana anaaf mootiin taane kaalfanuur maal taate? Ati jedhiisi waa'ee maqaa keetii namni kaasee hin jiru. Ati feetu ati feetu amaara ta'i. Faatumaa bareedduu Mootii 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 shamarran dubartoota shamarroota hunda Oromoo Itoophiyaa jiran Oromoo Itoophiyaa jiran mootii shamarran hundaa jedhe. mootii shamarran Oromoo Itoophiyaa jiran hundaa Bakka dhiisi bakka ga'e. jedhe kun yes ደስ ይበላል። አሁን አንበሳ ተልቀቅልህ ከፈለገ እንዴ እኔ እንዴት ነው ላይ ላይ የሚሾሟት? ለምንድን ነው Kana ላይ ላይ booda የሚሾሟት? Faaxumaa አስገባት አስገባት አስገባት። ጠጋ ብትግባ ከፈለገች አበባ ነው ይሄ ያለ siin jedhe Kataaf godha na taphachiisa gurbaa wanni godhu qaxxamuu qaba qasaman billaa gubbaa dhaabattee tiniin bar na qaxaqabsiisaa jirti. Baafensu wallaahi tap tap godha ababaa lama kennaan. Mataa jabaatte tun abbo. Dukkana keessaa na baasaa please jabaadhaa jabaadhaa Oromoo tap Baasin tap godha. kana caalaatti dukkaneessu. Jaarsaaf jaartii achi ta'anii tiniin na qaxaqaxaa jiran. Abaaboollee hin qabdanii isin zimma jettanii maazala teettanii. Hawa namumee abaaboo darba abaaboo lama. Inshallah. Ishi ishi ishi. Musii abaaboo tokko dabala ammallee thank you. Ammallee si qaxxaa isheen. Amma waa'ee Faatumaa dhiisi kaa. Waa'ee Faatumaa tan deetee achuma dhiisi amma waan biraan tatte. Ani jireenya kiyya keessatti jechuun waasaa takka dubbatu lammaffaan isiidha maqaa isiiti. Mee mana gabbayyuu. Bareedduu tiyya. Maal akka adabu qofa natti himi. Maaliif fixattaa bareedduu alfanuurii maaliif fixattaati? Giifta kan kee deemi mee uumaatti hin kennini ammaanin sii qaxxee si mul'isa. Mee waa takkatti hin taffisini ati. Ee uumaatti hin kennin mee. Homaa itti hin kennin. Homaa ittiin kennini maa inni miqqeenya. Qoy isiin osoo dhaabdee akkaan si godhu natu beeka silaa. Homaa Sii takka galee? nan godhu. Maalifi ani dhugaa qabadheetanii ati ati nu zollomte beete zulmiin Inni nutti deemaa jirta. Isiin lafa si gatte koottu jedhee mana kiyya si galfadhe achi fidii naan jette sii kenne maaltu bade kanarra maal balleessa? Mana mala tokko Naa fuudhi siin jette. kana akkan aa atillee ka gaafsan fiigaan waliin galte har'a deebitee isheen araaramtee jennaan an xalaata sii bulisa manaan si bala. Wallaahi ati Akkuma gaafsan taate sanii dubbadhu alfanu dubbadhu dhagaye. dubbadhu dubbadhu. Wallaahi wallaahi ofumaa muddamte malee ati jechuun wanni uumame takka hin turre. Maa muddameereen? Ofumaa muddamte bakka dhiifamaa Faaxumaa anitti balleessee viidiyoon kun Hin jenne hin jenne Faatumaa isiin viidiyoo isii olii gaffi fiigee jennaan ee balaa mucayyoon tu waaf gootee anillee tsatsatii keessa seeninnaa laata jedheeti rifadhe jechuun እኔ እንዲሁ Ati anaaf Faaxumaan viidiyoo kee agarree waan wal lolu seetamu. ላ ላ ላ ላ ላ ላ ላ ያኔ እንደሚገባችሁ እንደዚሁ አውቃለሁ። akka isinii galu akkaan viidiyoon sun irratti dalageetin isinii galu akkanumatti beekaaf isin irra dalagee viidiyoo. Bakka mi'aan. Amma isii deemi na jalaa deemii jedhiin deemii jedhiin. Haa deemtu kalaas achi keessaa wal dhungadhaa feetan mana keessa wal dhungadhaa haa deemtu. Dhage. Dhage. Faaxumaa jechuun nama mootiin galee waa malee ani mootii shamarranii jedhe siin hin jenne sii galee. Nama waan hunda hubachuu danda'u, nama waan kanaa mika kanaa olillee yoo arge nama hubachuu danda'u sii galee. Hubatteerti ree xayyib, hubatteerti ree kiyya san akka ወላሂ ያሰማም። No, no, ol sigi. Ol butami dura kanatti ol butami. Ol butami mataan mataan ol butami. Aduu mataan ol butami aduu. Helaa butaa. Namoota adabbii namaa seeraan mataan ol butami akkanatti ol butami. Ol butami. Wallahi mamma bayaan biyyee nyaatta waran barkaaba. Wallahi biyyee nyaatta, wallahi laziim. Hay mamma bayaan gowwaana seetee saan. Hanganaa waa'ee ganadhuu kana wallaa arraboo dubartii takka hin adabsiisu. Wallaa kun adabbiin tun nan baaf. Adabbiin tiyya baaf takka arbaatee. Lala jalbaa Maal kee maal jettee ribee taatee tana? Adabbiin Ani nama tiyya sana baaf jallatee jira karaa adabbii kana Adabbiin jette tiyya wallahi sana baaf keessa barbaree barbaree bunyaaniin yayyaa san talaa. Taakka haadha faatee nalaa barbaree furrii tata. Waay furrii, waay furrii, waay furrii, waay furrii, waay furrii. Yoo barbaree akka haadha faatee kan taate malee. Wallah biyya yoo barbaree akkasii san taate malee hin fedhu wallahi. Fedhu ganaa gangalachuun tun nan baaftu wallahi. Saatawwaa xiyya qoottu. Waanuma saatawwaa dhabuu. Saatawwallee saatawwarrallee eebdu. An barbaree akka amma baasee tana haadha baatee akka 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 akkasittan baasisiise laa. Argattee laa akkas jira. Galatoom. Galatoom. Na bakka irra ይቻላል ላይ ብለህ እሺ እና ሲደወለ በቃ ወደ ሲደወለ ይሻላል። Baay'ee baay'een baata bara. Waa kophaa keessatti turre. እሺ ላንደርስ Jechuun kiyya yoo si dhiisee ani yoo si dhiisee deeme ati keessa kan jirtu yalla okay. Akka rifanne irraa dhabde. Ayyee rakkoon qabu.